Qophii ispoortii keenya irraa keessatti maaraatoonii riilee Jijjigaatti taasifame shaampiyoonaa atileetota dubartoota Itoophiyaa hawaasaatti geggeeffame maaraatoonii Kooriyaa Kibbaa magaalaa Se'uul keessatti akkasumas maaraatoonii Booston guyyaa har'aa taasifame irratti xiyyeeffata itti aanee dhiyaata. Fiigichi maaraatoonii riilee Itoophiyaa marsaa 17ffaan naannoo bulchiinsa Somaalii magaalaa Jijjigaa keessatti taasifamaa ture dilbata kaleessaa xumuramee jira. Akka gabaasni Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa jedhetti waldorgommii kanarratti kan hirmaatan gareewwan yookiin kilaboota 11 fi naannolee 3 keessaa kan walitti qabaman atileetota 84. Dhumarratti gareewwan baankii daldala Itoophiyaa tokkoffaa yommuu ba'u, gareen elektiriksii Itoophiyaa lammaffaa, gareen poolisii Oromiyaa sadaffaa, gareen ittisa biyyaa afuraffaa, gareen Ikaaskoo shanaffaa, gareen korporeeshinii ijaarsa injineeringii Oromiyaa ja'affaa ba'uu isaanii gabaasni Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa kun ibseera. Karaa biraatiin ministeerri aadaa fi ispoortii Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa waliin ta'uudhaan waldorgommii atileetiksii dubartootaa sadarkaa biyyaalessaatti marsaa 4ffaadhaa fi torban darbe keessa taasisee jira. Istaadiyoomii hawaasaatti dorgommii guyyootaniif taasifame kanaan warqee 7, birrii 4 fi naasii 5 walumaa galatti meedaaliyaa 16 argachuudhaan gareen atileetiksii dubartootaa naannoo Oromiyaa tokkoffaa ba'eera. Naannoon Kibbaa lammaffaa, naannoon Sidaamaa sadaffaa, Finfinneen afuraffaa bahaniiru. Dorgommii kanarratti naannoleen kaaba Itoophiyaa, Tigraay, Amaarri, Affaar akkasumas Beenshaangul hin hirmaanne. Dilbata kaleessaa ebila 17 biyya Kooriyaa Kibbaa magaalaa Se'uul keessatti waldorgommii maaraatoonii dhiiraa fi durbaan taasifameen atileetonni Itoophiyaa itti milkaa'aniiru. Waldorgommii dhiirotaatiin sa'aatii 2 fi daqiiqaa 4 fi sekoondii 43 tokkoffaa bahuudhaan kan mo'e lammii Itoophiyaa Moosaneet Garramoo yommuu ta'u, sa'aatiin inni itti xumure bakka sanaa fi rikoordii haaraa akka ta'e gabaasameera. Sa'aatii 2 fi daqiiqaa 4 fi sekoondii 12 Moosaneetti aanee kan lammaffaa ba'e atileetii Itoophiyaa Hirphaasaa Nagaasaati. Atileetiin lammii biyya Biraaziil sadaffaa, atileetonni lammii Keeniyaa immoo 4ffaa fi 5ffaa bahaniiru. Moosaneet Garramoo maaraatoonii Tookiyoo dhiyeenya kana taasifame irratti hirmaatee ittuu hin xumurin gargar kutee ba'uunsaa hin yaadatama. Waldorgommii dubartootaatiin lammiin Keeniyaa Jo'aan Chilimoo Meelii sa'aatii 2 fi daqiiqaa 18 fi sekoondii 4 rikoordii bakka sanaa cabsuudhaan mooteetti. Atileetiin lammii Itoophiyaa Suutumee Asaffaa Kabbadaa sa'aatii 2 fi daqiiqaa 18 fi sekoondii 12 xumuruudhaan lammaffaa baateetti. Waggaa 7 dura maaraatoonii Se'uul kana kan mootee turte lammiin Itoophiyaa Guutanii Shoonee 5ffaa bahuudhaan xumurtee jirti. Gama biraatiin gaafa sanbataa biyya Kaazakistaan magaalaa Duushaanbee keessatti waldorgommii fiigichaa walakkaa maaraatoonii taasifameen dubartootaan atileet Baqqaluu Abbabee tokkoffaa yommuu baatu, dhiiraan immoo Girmaa Xilaa'uun lammaffaa ba'ee jira. Maaraatoonii guddicha guyyaa har'aatti waldorgommiin fiigichaa daandii irratti taasifamee ture. Akkuma kanaan dubartootaan lammiin Itoophiyaa Sanbaree Tafarii fiigicha kiiloomeetirii 5 rikoordii bakka sanaa cabsuudhaan daqiiqaa 14 fi sekoondii 49 xumuruudhaan tokkoffaa baateetti. Erga jalqabame waggaa 126 kan ta'e fiigichi maaraatoonii magaalaa Booston asii Yuunaayitid Isteet keessatti guyyaa har'aa taasifamee jira. Fiigicha kanarratti namoonni 28,000 ol ta'an kan hirmaatan yommuu ta'u, waldorgommii atileetota beekamoo yookaan piroofeeshinaalii gidduutti taasifameen dhiiraan lammiin Keeniyaa Ivaan Chibeet sa'aatii 2 daqiiqaa 6 fi sekoondii 51 xumuruudhaan tokkoffaa ba'eera. Itoophiyaa bakka bu'uudhaan Lalisaa Deessisaa, Birhaanuu Laggasee, Lammii Birhaanuu, Siisaay Lammaa kan hirmaatan yommuu ta'u, dubartootaan immoo Abaabayil Yeshaanee fi Daggituu Azmaraaw fiigicha kana keessatti hirmaatanii jiru. Maaraatoonii Booston namni tokkoffaa ba'ee moo'ee badhaasa doolaarii 100,000 fi 50,000 kan argatu yommuu ta'u, lammaffaan 75,000, sadaffaan 40,000 argatu. Atileetiin rikoordii bakkichaa fooyyessa immoo itti dabalataan doolaarii 50,000 badhaasama. Fiigicha baranaatii fi akka waliigalatti doolaarii 800,000 fi 79,000 fi 500 kan qopheesse maaraatooniin Booston waggoottan 35 darban keessatti doolaara miliyoonii 20
warreen mo'anii fi badhaasuu isaa waldaan atileetiksii Booston beeksiseera. Hordoftoota keenya wal dorgommii dubartootaa Booston keessatti gaggeeffameen lammiin Keeniyaa Pirees Jepchirchir sa'aatii 2 fi daqiiqaa 21 fi sekoondii 2 tokkoffaa baateetti lammiin Itoophiyaa Abaabeel Yeshaanoo immoo sekoondii 4 durfamtee lammaffaa baateetti. Kalama Saadi Afrika Radera Milamuri Kalama Saadi Afrika Marathon